Eeganaa biyyi manatti deebi'uu didee eega mooyannee nama kanatti gadi baane ka dhumate dhumatee kun bilisooma jedhee Hawaasa kabajamaa hawaasa Oromoo. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Guyyaa har'aa Abu Musaabiin asitti dhiyeessinee gaafii waa'ee torbaan kanaa torbeen kun maal fa'aa of keessaa qaba laata? Keessattuu gammachuu uummata Islaamaatiin wal qabatee Sooriyaan gammaddee jirti, hinjifattee jirti, hinjifannoo gonfattee jirti. Hinjifannoon Sooriyaa injifannoo biraa irraa maaltu adda isa godheeti kan uummanni akkanatti addunyaa keessa jiru gammachuu fi ibsatuuf maali mee waan kanarraa nu haa haasoftan ni barbaanne ustaaz. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaafii bareeda. Islaama qofa osoo hin ta'in ahraara aalama nama gabrummaa hin barbaanne kulliin isaanii guyyaa 3 4 kana keessa gammachuu qaba. Gammachuu addaa. Maali jettanii akkuma gaafii keessaniin na gaafattanitti injifannoon Suuriyaa injifannoo Islaamaa qofa osoo hin ta'in injifannoo uummata miidhame ka addunyaa irra jiru kulliidha. Alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bashaar kufuun Israa'el kufuu. Israa'el kufuu maaliif jedhaa na gaafadhaa. Israa'el lola Falastiin lolte keessatti takkaa kiimaawii waan jedhamu meeshaa addunyaa irratti dhoogame istigdaama irratti hin taane magaalaa Hamaa guyyaa tokko keessatti nama 1200 daqiiqaa 5 keessatti du'e. Li'annahaa kiimaawiin dhaye meeshaa addunyaa irratti dhoogamu jechuudha. Alhamdulillah guyyaa fatii Makkaa Allahu akbar Allahu akbar jedhamaa duude. Biyyoota garii keessatti wayita mooyatamu namoonni sirbaa dannasaa duulde kalee ammoo wayita Dimishqaan seenamu Allahu akbar Allahu akbar jedhamaa seena. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa fatii Makkaa jecha jedhan qaba. Man dakala beeyta Abaa Suufiyaan fahuwa aamin jedhan. Maal jedhe Muhammad il-Joolaaniin illee hoogganaa waraana mu'aaradaa Suuriyaa man shaqqa an nizaami Suurii fahuwa aamin jedhe. Akkatti guyyaa wal fakkaatu akka fatii Makkaatii wal fakkaatu. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Ammallee gammachuu guddaadha. Suuriyaan maaliif nu gammachiifte? Ahlusunnaa yoo jenne addunyaa mararra jira. Ahlusunnaa yoo jenne dawlaa sunniyyii yoo jenne maqaadha malee wanni dawlaa sunnaa jedhamu hin jiru. Ummatoonni kun waggaa 13 fi ji'a 8 waan isaan keessa turan ni beeytan kulliin keessan. Beekamaadha. Waan si gammachiisu keessaa Rabi'ul Arabii waan jedhamu sawraa shaabii Arabaa wayita ka'an keessatti Suuriyaan illee akka nama tokkoo falmachuuf mootummaa zaalima xaagiyaa kana falmachuu kaate. Suuriyaan 30 miliyoona baay'inni isaanii 100% harki 80 ahlu sunnaadha. Harki 15% duruuzii fi alawiyyiidha. Alawiyyiin harka 10% walaakin waggaa 70f namni Suuriyaa ahlu sunnaa harka 85% bulche alawiyyoota. Haafidul Asad inni duunaan abbaan isaa ilmi qabate Bashaarul Asad. Zaalimni kun sooraa ka'anii xiyyiitii tokko malee nizaamni nu haa jijjiiramu hin jenne wayita sooraa ka'an keessatti biyyi islaaha haa godhattu jedhanii sanirraan inni harka itti fudhannaaniin ummanni sooraa nagahaa godhe achirraan meeshaa waraanatti dare jechuudha. Bashaarul Asad akka Akka waan biyya isaa hin tahini akka Falastiin Israa'el Falastiiniin gootu kana ol irra dalage. Eegana biyyi manatti deebi'uu dide eega mooyannee nama kanatti gadi baane ka dhumate dhumatee kun bilisooma jedhee mootummaa Bashaar magaalaa Dimishqaa keessatti hudhanii qaban. Yeroo kufuu ka'u keessatti Bashaarul Asad Hizbullaahii Hizbullaatiin shayxaanaa tanatti birmate Shii'aa Lubnaanii isa maddii jirtutti. Hizbullaat lola Ahlussunnaa Suuriyaa irratti ergee wayita awwala magaalaa Qusayrii seenu huduuda Lubnaanirra jechuudha. Waan garaa nama hammeessu keessa masjida Ahlussunnaa seenanii minbararra ol koranii alaabaa labbeeyka yaa Huseyni jedhan alaabaa masjida Ahlussunnatti maxxansan. Hizbullaat yeroo maxxansanii jedhan keessatti lolli maal ta'e ammallee falmachuu qabna. Hizbullaati hizbu shayxaanii ta amma Israa'ilii wal dhooyte tana isinii haa galu. Ahlussunnaa akka malee jibbiti jarri isiin illee hudhamtee qabamte. Suuriyaa keessatti akka Bashaariin qabanitti itti duudhatanii qaban. Hizbullaatiin illee yeroo isatti duudhatan Faaximiyyuunaa seensise Shii'aa eessarra Afgaanistaan irra. Faaximiyyuunaan ni loltee ni loltee ni loltee dachii teenna irratti hin danda'amu jettee Faaximiyyuunaa illee huutee qabde. Sooraan Suuriyaa. Allahu Akbar. Faaximiyyuunaan illee dadhabdee jennaaniin Zaynabiyyuunaa itti naqe. Shii'aa eessa? Iraaq. Iraaq. Zaynabiyyuunaan illee huutee qabde sooraan eenyu? Suuriyaa. Allahu Akbar. Eegani harasu sawri al-Iraanii quwwaa uzmaa sharqal awsaxiin keessa sodaachisu itti naqan. Iraantu waraana ofii naqe. Wayita Iraanillee naqu huutee qabde sooraan Suuriyaa. Wayita kanallee Dimishqa keessaan baane. Hayyal Mazzaa keessaan baane. Masjida Umamiyyootaa keessaan baane. Masjida Mu'aawiyaa ibnu Sufyaan dalage keessaan baane. Masjidu Ahlussunnaa. Eeganaa Iraanillee meeshaa qabdu istigdaama itti taate dadhabdee jennaan Raashiyatti birmatan. Ummanni leenca. Raashiyaan akbar xaa'iraa mutaxawwiraa naffaasaa fil caalam. Li'awwali marra ka sunduuqa keessaan bahin shacbii Suuriyaa irratti jarrabde awwala xaa'iraa. Xaa'iraan sun tamii wal dorgomti xaa'iraa F-35 xaa'iraa Ameerikaa talaadaar hin kashafne tanaan wal dorgomti xaa'iraan tun. Itti seenee eegasii bakka Xarxuus jedhamutti qaa'idaa tolfatee bakka xaa'iraan isaa qubattu gawwaasaa fi asaaxila lolaa ka Ameerikaan wal lolu shacbii Suuriyaa irratti istigdaama ta'e. Wayita kana uummanni kun humna akkasii hin qabu Dimishqa keessaa baqate. Dar'aa keessaa baqate. Qunayxiraa keessaa baqate. Riifa Dimishqaa keessaa baqate. Kulli muhaafazaa Dimishqaa gadi dhiisee uummanni Himsitti gale jala. Magaalaa Hims. Magaalaan Hims magaalaa ma'ahada Sawraa Suuriyaa isa masjidni Khaalid ibn Walid guddichi keessa jiru isa ammallee qabriin Khaalid ibn Walid keessa jirtu magaalaa Himsi. Magaalaa Himsi akka Gazaa ol godhan. Magaalaa Himsi Gazaa ol godhan. Gubanii baraamiil mutafajjira. Barmiila dhooyu ka sammuu namaa baysu itti gadi dhiisaa turan Sawraa Suuriyaa keessatti. Himsiinillee magaalaan teenna bututtee ijoolleen nu harkaa dhumte jedhanii magaalaa Hamatti galan. Allahu Akbar. Eega Hamatti galanillee hamaa kanatti illee lola bane warri Suuriyaa. Waraanni Raashiyaa, waraanni Iiraan, Zaynabiyyuunaan, Faaximiyyuunaan, Hizbul Shayxaan, Hizbullaati, ammallee waraanni Bashaarul Asad magaalaa Hamaa dakaaddakuu gadi taa'e. Tokkochi ummata Suuriyaa kana maddii hin dhaabatu afaaniin malee kijiba malee du'aayii malee. Namoonni amma Allahu Akbar Suuriyaan tumsamte Allahu Akbar jedhu guyyaa tokko du'aayii ka isaanii kadhatan hin agarre. Waan keessa Suuriyaan turte hin beeku irra. Eega namni tumsamne takbiiraan qiimaa hin qabu, wayita inni miidhame san irraa dubbachuttu qiimaa qaba. Magaalaa Hamaa dammaramtee jennaaniin magaalaa Hamaa keessaa Hamaa osoo seenin Talbiisaa seenanii, Talbiisa irraan Hamaa seenanii, kulliin dammaramtee magaalaa Halab seenan. Magaalaan Halab magaalaa addunyaa jirtu keessaa Bagdaadii fi isittu magaalaa taarikaa, magaalaa hadaaraa qabdu. Dimishqatti aanee magaalaan hadaaraa qabdu Suuriyaa keessatti Halabi. Dimishqa aasimaa magaalaa guddicha Suuriyaa waa taatu, Halab ammoo magaalaa iktisaata bizinezni keessaa deemu jechuudha. Magaalaan Halab magaalaa guddaadha. Magaalaa Halab seenan. Magaalaa Halab kana dammarutti gadi taa'an. Dammarutti gadi taa'an, dammarutti dammarutti. Magaalaan bututtee jennaan suuraan Suuriyaa keessaa baqattee magaalaa Raqqaa seente. Magaalaa Raqqaa dammarutti gadi teennaan suuraan Suuriyaa magaalaa Raqqaa keessaa baqattee magaalaa Idlib seente. Magaalaan Idlib magaalaa huduuda Turkiiti. Jidduu kana keessa Ameerikaanillee waa saamatti ashabbaarii rukuta jettee magaalaa Deeruzuur qabatte. Limaadaa qabatte Ameerikaan achi beeytani ashabbaarii miti. Dachiin sun dachii petroolaati Suuriyaa keessatti. Haga Suuriyaan akkanatti dhumattu, Raashiyaan akkana Suuriyaa fixxu, Ameerikaan petroola achi hatti. Wanni ashabbaarii jedhamu hin jiru. Isin hin galle siyaasaan. Takbiiraa wayita namni mooyate qofa takbiiraan godhina. Wannaa eegaa taarika addunyaa. Eegana Idlibii wayita seentu, wayita kana baqattoonni Suuriyaa Turkii seente, Gaazii Antaab Istanbuliin huduuda duute nama 4 miliyoona baay'inni Suuriyaa. 4 miliyoonni dawlaa tokko keessa qubate jechuun bizineza biyya sanii akkam akka godhu laala. Turkiyaan maal jette? Magaalaa takkattii tanattu hafee, magaalaan Idlib huduuda kiyyarraa, magaalaa tana yoo rukkuttan hawaasa kana kulli ay buqqiftanii nama 6 miliyoona ga'u ani baachuu hin danda'u. Raashiyaa, Iiraan, Bashaar, Zaayinabiyuuna, Faaximiyuuna, Hizbullaati dhaabadha. Achi bira hin dabrinaa jetteen Turkiyaan. Bashaar dachii teennarraa maal qabda? Dachii tee eegi malee dachii teennarraa dhimma hin qabdu jettee Turkiyatti kaate. Raashiyaan illee Turkiyatti kaate, Iiraan illee Turkiyatti kaate, Iraaq illee Turkiyatti kaate. Shu'uuna Suuriyaa keessa seenin jedhaniin. Yeroo kana Turkiyaan marree eega kana diddan ani waraanaan seenaa jedheen. Akkamitti seen ta'e? Wayita kana safiira Raashiyaa ka Turkiyaa keessa jiru, ambaasii isaa haasawutti jiru tokko oluma utaalee shugguxiin Turkiyaa keessatti limitti godhee garagalche. Ajjeese. Yeroo kana xaa'iraan Turkiyaa seentee jennaan xaa'iraa Turkiyaa takka rukutanii lafaan gahan jechuudha. Lolli amma badhee kanatti Turkiyaa fi Iiraanii, Raashiyaa, Iraaqii, Hizbullaat, Zeynabiyyuuna, Faaximiyyuuna Turkiyaa walitti garagalu gadi teette. Turkiyaa yeroo kana keessatti xaa'iraa Bayraktar 1, Bayraktar 2, Akıncı 1, Akıncı 2, أكبر طائرة متطورة، طائرة بدون طيار في العالم itti gadi dhiifte. Walli dalagaan Turkiyaan dalayde أسلحة مضادة للطائرات waan jedhamu karaashiyaa affanu gadi teette. Xaa'iraan sa'a 24 samaawaata irraan sochootu. Laadaara dhabdee Raashiyaan waan ittiin hoggantu ijji isii jaamee jennaan achi deebitee itti gadi teette waraana Bashaaritti Turkiyaan. Tankii fi waraana anqaxaaqatu gadi teette. Itti bilbilanii Rajab Tayyib Erdogaan, Rajab, خلاص Idlibiin hin dhaabna, ittifaaqa haa goonu. Ittifaaqni ka akkami? Astaanaa. Qarqiizistaan keessatti jechuudha. Astaanaa teennee Magaalaa Idlibii achi akka hin tarre. Asii achi isinitti hin tarru jedhanii ittifaaqa waggaa 13 fi ji'a 8 sooraan Suuriyaa garaa jalaan tadriiba Turkiirraa fudhachuu gadi teette. Waraana oomishachuu gatteette magaalaa Idlib tana keessatti. Taahata qiyaadatti Turkittu eega ummata kana jechuudha. Yeroo kana keessatti Bashaarul Asad ka'ee guyyaa 15 dura jechuudha. Magaalaan Idlib magaalaa tiyya ittifaaqni Astaanaa sun naa hin ta'u jedhee magaalaa takkattii tanatti ufumaa ka'ee lola bane. Guyyaa qaxaroon keessan ga'e ni fe'attanii beeka akka Bashaar fe'atanitti zaalimtoota. Maal jedha Rabbiin falaa taxsabanna Allaha gaafilan ammaa yacmalu zaalimuun. إنما يؤكرهم ليوم تشكس فيه القلوب والأبصار. ويا سنججو أكما رسول لك النجر إن الله لا يملي للظالم إذا أكده أتروك أبو إيتك أبي أكاكين نعمتي ججو. مرة صورة سوريا علولا اسم برسيسة إنه برسيسة شتي بيتني جبهة تحرير الشام جرمتو برتا. هوغنان إساني جولانين كن أحمد الشرعي كجرم كن ورا إسامة بالله وجه اللولي ورا أبو مصعب الزرقاوي إراك إن كيستي ولي اللولي ورا أما اللي أمريكان قائمة السوداء نما محمد الجولاني كان أنا أجرسيس 1,025,000 كناف جت أمريكان أرجته إذا كان كأما جروكان حاجة أما الشبارين بكما إني أمريكا برت لولين بنامي كرا طريق اف ام مالي جرمو طريق استراتيجي سوريا ولته شوفوا قدي تتصوران سوريا چم انقطعته مالين ميشا تركي اتكن طائرة بدون طيار تركي تتكن كايسين اتنين بيني طائرة ما جرما أبابيل جرمتي مكان إسي تتركيا هو بلكدارتو بلكدارتو أكنجوان أكنجتو جرمتي تون طائرة أبابيل تصورة سوريات طيران أبابيل اتبافت التمر وبدليتي طائران تون يو سان دقدمي أفرقرو مقالان إدلبي في جندين إسي جل جرو كل تحت السيطرة سوار السوريين. الله أكبر. ها ويتقويا لمتا إلى أين؟ مقالا حلب قدتشا دمشق التعان كل إنساني تحت السيطرة السوار السوريين. ساعدك دمي أفكان لولا ربي كيس جرى لنا ما ميتي أوازكينا أنك تاكتك أبت ويتأجر راكاتي حمدتي ترتي هما مقالا هما ويتساعاتي جها همان تحت السيطرة السوار السوريين. ويتأسين هما كاتو كان كون أما ما جرما شمال سوريا جرما شمال سوريا همان قرنا ميام مالتوش بشار بوك إسني فكاته درعان كإلول أم دمشق رانا تشوتالي مقالا قد تشران درع حدود أردنيتين مقالا دمشق عمال تاتي أسين كونيتران كاي حدود إنوتين حدود إنو إسرائيل أسين بوكمالين كاي حدود إنوتين إراقيتين كل أسين إنكاي حدود بكبراتين مدينة السويداء تجرمتون إيجانا مرفم بشار مقالان همسيني ديبت مقالان دمشقاني ديبت تارين يكون هندبتما غزوة بدر غزوة هنين غزوة ذات الرقاع غزوة تبوك غزوة رسول ربي دولي صحابة رسول ربي دولت كودا كيسان قبدنا كانوا مال للبدا مالي كوني دولة مال جرمو غزوة سد الأدوان جرم لال أه؟ إيجا دمشق ترياتني هو مال جنانين فلنأتينكم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنكم منها أذلة وهم صاغرون. أكسبت باسم بشاري قرآن التقراء دودا دمشق نقبتمت غنده هدت تجرا Mana hidhaa Sayyidinaa jedhamtu ka dubartiin achi keessatti horte, ka dhiirri achi keessatti machaa'e. Waan isin ajaa'ibsiisu keessaa guyyaa 15 dura nama 53tti duuti murtooyte mana hidhaa san keessatti. Guyyaa 15 dura idaama akka fannifamu jedhanii. Maal jedhan mana hidhaa saniin beeytanii? Maslaku Suuriyyiin, mana qalma Suuriyaa jedhanii itti baasan. Maslaku Suuriyyiin, mana qalma Suuriyaa, nama gorra'u irratti jechuudha. Nama 53 duuti guyyaa 15 itti godaante, itti murteeffamte, du'a eeggatan, shabaabaa fi dubartii wal keessa. Isaan fannisuuf wayita nuus sa'aatiin gimmaashni haftu suwaarri duute. Isaan fannisu sa'aatii nuus sa'aan qofti osoo haftu suwaarri duute. Ummatoota achi keessaa gayyaa'e dubartii fi wannaa laaltan. Argitanii qabatamte Suuriyaan. Eenyu qabate? Sowraa Suuriyattu qabate. Eenyutu qabate? Wanni isin gammachiisu keessaa Islaama dhugattu qabate. Islaama akka Suudiitii miti, ka akka Dubaayii miti, Islaama kijibdoota Islaama jettuu miti. Islaamni dhugaa. Ameerikaan illee hirriba hin qabdu, Israa'el illee hirriba hin qabdu. Lola kana keessatti Ameerikaan illee hirriba hin qabdu, Israa'el illee hirriba hin qabdu lola kana keessatti. Alhamdulillahi thumma alhamdulillah, tumsamte sowraan Suuriyaa harka Islaamaatiin, Islaama dhugaa, ahlu sunna, warra aqiidaa Islaamaa gadi dhaabu, warra qara'ee ciisuu miti, warra Islaamummaa maal qabdi, kaliifaan Islaamummaa maal qabdi jedhuun gadi dhaabate sowraan Suuriyaa. Kun sagantaa ammaa amma isinii deebinu. Bi'idhinillahi biquwwatillah. Akkuma ka Suuriyaa kun tumsametti ka Falasxiin illee akkanumatti walitti deebina. Sowraan Suuriyaa tumsamtee jirti. Biquwwatillaahi bi'awnillah. Akkasuma san wasaya'lamu alladhiina zalamuu ayya munqalabin yanqalibuun. Allahu akbar, Allahu akbar. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jazakumullah.